آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون. أتأمرون الناس Bakki eeggata qaleerra dabarre sun ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Iskuniin sun amma taa'ii hin sosso'inii sunii miti beeka. Taa'ii diddiin siin sosso'inii miti. Taa'ii hogguu jenna amma diddiin taa'iidhaa maal ta'a? Taarruka. Sunii miti. Iskuniin mana godhu jechuu ta'a. Ittakhis maskanaa jechuudha. Dachii tana siif ijaartin ta'e. Ammas deebi Rabbiin walaa takuunuu awwala kaafirin bi je. Lalama ayinni kun siiqaa kitaaba jemmi takuunuu jeeti deebi'ee lafzii kaafirinii kana ifraada godhe. Walaa takuunuu awwala kaafiriina hin jenne. Amma jammi ifraadaa fi jammi waan takka keessa walii qabe Rabbiin. Si galee takuunuun jammi kaafiriin jechuun mufrada. Maanaan isaa meeqam ta'a? Yoo jedhanii nu gaafatan ogguu katabanu jalatti. Walaa takuunuu awwala fariiqin kaafiriin jenneeti fariiqii tokko bira kaattan. Fariiqii tokkocha kaaya. Ijoolleen isin qabdi jechuuf hin jira. فاللفظ مفرد والمعنى جمع جتان. فاللفظ مفرد والمعنى جمع جيب رقادو. أقرأت كلا الكلام أمنا رام بليسي كتابة. أقو كتب دوسين برسيسة. كلام غوغان اللي هر كتبي أتشبوه غوغو منقل ترد بيس. قرآن بدون رام بليسي قرآن كرشي خمت إما. كذبر اللي أقو غدو خيسا كبار وأنا ندوب بدوتنا لساسان جاني كلام غوغو تكون بيتني. مقالاني جلبر. سنين تلار كتب ديت أتشبوه كاسيتي رد ورفتة يجا. دم بينما وقت كسي. كسي. ما الجنة تكرتنا من إطلاق المفرد وإرادة الجمع. سيقولما من إطلاق المفرد وإرادة الجمع جنان. آية يا بني إسرائيل أتأمرون الناس رجلا؟ أيوة. أتأمرون الناس دوبا سنما ججني بالبر غاري دلقتي وتنسون أنفسكم لبو تيسن لكفتني وأنتم تتلون الكتاب على كتاب قرأتني بيتنين أفلا تعقلون سن هنكنم بيتني وان فين دلين لما دلقا جيتشون فقطي جي ربين أين سوبانا أنه نتبوته أمة بنو إسرائيل كانتو نما صدا سانيفا رحمة سانيتي النبي محمد كنا كاتي أمانا جان إفيتنا منن Ogguus Rabbiin haa ta'an buusee akkana jeen. Amma kan namni tokko waan if hin dalayne namaan dalagaa jechuun ni fokkottiidha maanaan waliin nu kan nu lala. واستعينوا بالصبر والصلاة. واستعينوا gargaarsa barbaada. Amrii diinii duniyaa irratti bisabri lubbuu teessan xa'aarra jabeessuun hamtuurraa qabuun waan Rabbiin isin fide jaalachuun sabriin sadii. Ammallee salaata waajibaa salaatun salaanni kun amma imaaduddiin wajaamiyatun li'anwaa ibaadaa utubaa diinis waan gosa ibaadaa hunda walii qabattisiin lala. Salaata kanaan gargaarsa barbaada. Salaanni akkamiin namaa gargaara yoo jedhe Rabbiin ifumaaf nu hime. Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Hamtuurraa nama dhorka. Namni tokko amma hamtuurraa si dhorkinaan ati kun hamtuu dhiifnaan wanni hundi si mijjooyte beeka. Lalama wanni waa hunda nama dhorkaa maali ilmi isaa ta'u waan biraatis haa ta'u hamtuu dalaynu tanaatu khayriin was deemtu nu cufa. Caama amma gartan kana isiin nu fida. Yoomtuu dhiifne amma salaatuma kana jabaanne caamninis nutti hin dhufu, hamtuun nutti hin dhuftu, dallee nurraatti taati jechuudha. وإنها لكبيرة. وإن salaanni damirri innaan tun beekaa damirri ka ismul ishaaraati. Salaataa fi sabritti isuma deemalachuttu sabrii fi salaanni lakabiiratun ulfaattu إلا على الخاشعين. Orma rabbi sodaaturra malee. الذين يظنون. الذين إسان سنو ormi rabbi sodaatu kan salaanni irratti hin ulfaanne sunu الذين ormi الذين هم الذين orma يظنون dhugoomsu أنهم ملاقو ربهم. kawnahum mulaaquu rabbiim rabbii isaanii qunnamoo ta'uu وأنهم إليه راجعون. Ammallee gama rabbii isaanii deebi'oodha jechuu orma dhugoomsuu. Ay duuba zanniin tun alladhiina yazunnuunaa je amrii aakhiraa keessa zanniin namaaf ni geessisa. Zanniin naman geessu kaa sahaa jechuu bara. Ayata biroo keessatti rabbiin inna zanna laa yughnii min alhaqqi shay'aa deebiitti immaas in hum illaa yazunnuun rabbiin quraana keessatti. Duuba asitti zanniin tun akkama alladhiina yazunnuuna ja'a yoo nuun jedhan ayanni suni muqammaradal godha jemmiin isaan lameen gidduudha. Zanniin asii tuni bimaanal yaqiin jennaan. والعرب تطلق الظن بمعنى اليقين ومعنى الشك، وإتيان الظن بمعنى اليقين كثير في القرآن وفي كلام العرب جنة جل كتبنا لكنه أكسفا أنا كيسا أيقينا معنى يقينا تلوف تمي دليل خبر ونجنو. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة ربي يقول لا تناف معنى سر ما كان يقينا جنة بكتنت. آية يا بني إسرائيل يا إلمان قبل ربي اذكروا نعمتي ميغارو من خويا ددا التي أنعمت عليكم تنين أبوتي تيسنر التلولي وأني فضلتكم على العالمين وتفضيلي إياكم على العالمين. أما سالم الرئيس چالچسو خمي ددا أجين هاي إساني أمة محمد اللي چالا دوبا أني بروتو كنتم خير أمة أخرجت للناس خجو isiniitu cufarra caalaa jea rabbiini ayanni kunii fi kunoo mu'aaradaa waliin godhan yoo nuun jedhan wal godhan wal jamu beeynahuma jammiin isaan lameen jidduudha alal aalamiin e aalamu zamaaniim jennaan orma zamana keeysaniirra jennee fassarra kunola addaan akkasi mataa qabaa yaana jala katabannaa beeku hogguu akkas kataban quraanni akkanuma mu'aaradaa guutuu wal qaba mu'aaradaa quraana tabaruun dirqama taa beeka aya واتقوا يوما واتقوا صدادا يوما لا تجزي نفس عذاب يوم من جنان تكاو حساب يوم من جنان حساب قيا لا تجزي نفس عن نفس شيئا لبون تكا لبو تكرا وما ديبي سندن دنيا صدادا ولا يقبل منها أما اللي خنسير رانفودا من عيسد فالنسا من لبو بوداسون موتدرات lubbuun duraatami lubbuun boodaatami laa tajzii deebisuu hin dandeenye lubbuun muuminaa jennaan ta duraa annafsini lubbuu kaafiraa irraa shay'an waa takka illee ta muuminaa oo muuminaa irraa ni deebifti ee ni deebifti rakkuno quraanumaan nu hime ammaas irraa deebifti wayastajiibu alladhiina aamanuu wayaziidum min fadli rabbiin hogguu kana minaa boodaa sun damiira isi deeffannaa lubbuu boodaa sun deeffanna ta duraatii miti magantaan karraan qeebalamne jechuun. ولا يؤخذ منها عدل gumboon karraan fuudhamne jechuun. ولا هم ينصرون ammallee kanama isaanii tumsun arkanne azaaba guyyaa sunii sodaadhaadhaa ajin jechuun. وإذ نجيناكم من آل فرعون mee ammaas yaadadhaa وإذ نجيناكم sa eessarraa tapama jubilaa tarma duraarraa xafuu deemamma yaa bani Israa'eel azkuruu jeebar mee yaadadhaa ogguudha isin baafne azaaba fir'aawnaarraa يسومونكم haala isin dhandhamsiisaniin سوء العذاب niimatii irratti tattafna niimatii irratti at jennee jala kana lalguu atii tana keessa qalama diimaa tokkooni at jettee keessa akkasitti niimatii irratti tattafamti. Atfiin asiitu maal taati jedhee nu gaafatan ijoolleen. Atfu mufassalin alaa mujmalin. Bira kaataban. Atfu mufassalin alaa mujmalin. Haya ni'imaa sun fassaruu deema ammaas. يذبحون أبناءكم. Ilmaan keessa yasumuunakum su'al azaabi sun fassaruu deema malaan. Ilmaan keessan ka dhiiraa kan qalan jechuudha. ويستحيون نساءكم. Fir'aawun hogguu jennu kunsa Fir'aawnaa kun laqabaa mootii biyya Umaaliqaa jedhan bulcheeti. Maqaan isaa kophaa Fir'aawnaa inni laqabaa akka Kisran jennu mootii Fisraa Faarisiin, Qeesar jenna mootii Ruumiin, Haaqaan jenna mootii Turkiitiin, Najjaashii jenna mootii Habashaatiin, Tubba'i jenna mootii Yamaniin. Si galee akkasitti immoo Umaaliqaa uummata jedhan tokko mootii isaan bulchu Umaaliqaa Amliik binu Lawad binu Iram binu Saam ka jedhan mootii Umaaliqaa uummata jedhan suniiti laqabaasaati Fir'aawnaan. Yasumuunakum haala isin dhandhamsiisaniin hama azaabaa ilmaan keessan ka dhiiraa ka isin jalaa qalan. ويستحيون Dhalaa teessan ka نساءكم. dhiisan. وفي ذلكم بلاء من ربكم وفي ذلكم عظيم. أنجينا جل خلا دميرة ذا دوبا اسم باسو أنا خيست بلاء نزيم كانني قدو من ربكم ربي خيسن الرئيسني تاتي جرا يا دادا لا لما بلانتو نمتي نفسرمتي مقرتي نفسرمتي يومو بقرة فسر رئيسة دميرة دميرة زاخرة يسومونو جل خينيا إن سن أندمسيسو أنا خيست بلاء نزيم من ربكم مقرة قد ربي خيسن راتي سنجرا جيتو. وإذ فرقنا بكم البحر. Duuba dhalaa teessan dhiisan hogguu jiru dhalaan tun amma dhalaa dhiisuun tuni azaabaa jechuun nu kanne baramma ijoollee dhala dhiiraa biraa qalanii rabbiin bakka birootti quraana isaa keessatti yaabu liman yashaa'u inaasaa wa yaabu liman yashaa'u dhukur dhalaan ni ima jeetiime amma duuba inni kun ibsullee mooradaawli godhanii jammiin isaan lameen jidduudha duuba dhiira tana bira fixanii dhalummaa dhiisuun tunu qixaaxa kophaati. Madalaan yoo duniyaa tana keessa kophaa jiraatte amma qixaaxa siiti. Ammaa dhiira xiqqeessee dhalaa heddummeessuun kunuu qixaaxa kophaati beeka. Akkasiin qixaaxa taati jechuun isummaanuu. Haya. وإذ فرقنا بكم البحر. Meemmaas yaadadha. Ogguudha baara isiniif adda baafne. فأنجيناكم. Baara qulzuum ka jedhan. Duuba ka isin baafnee. وأغرقنا آل فرعون. Orma Fir'aun naa finne. وأنتم تنظرون. Haala ijaan laaltanii gartaniin mee yaadadhaadhaa orma dhumu laala. وإذ واعدنا موسى. Ammaas mee ogguudha Muusaa baallama qabne. 40 ليلة. Halkan 40 booda tooraa sii kannina jenneeni. ثم اتخذتم العجل. Eeganaa isin dibicha ka gabbartan. من بعده. Eega Muusaan gaara xooritti isin biraa kute. Muusaa Saamiriitu Muusaan rabbi isin raanfatee biraa kute tolchanii isaaf isaafni isaa dibicha godhanii dibichi boo'aaje. هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Kono kana barbaada kutee koottaa jedhaniiti dibbeen gaafas baate. Namni dura dibbee dhabe akka kabiroota keenya kana Muusaa Saamirii faadha. Dibicha irratti halloon dibichaa gaafas dhawamuu eegalte. Haya. وأنتم ظالمون. Haala isin lubbuu teessan miidhoo taataniin jiin jechuudha. ثم عفونا عنكم. Eeganaa irra isinii kunneeji. من بعد ذلك. Eeguma isin akkas dalaydanii. لعلكم تشكرون. Akka isin galata nuu galchitaniif jecha mee tana yaadadhaa jiin jechuudha. وإذ آتينا موسى الكتاب. Mee gummaas Muusaaf kitaaba kannine. والفرقان. Ammaas hukumii haqaa baatil adda baaftu kannineef. Isa furqaanumaan tokkuma. Atfiin asii tun duuba akkam taati? Furqaanni sifuma kitaabaati atfii maal taate nun jedhan. Min atfi sifati alal mawsuufi jenne bira kana. Min atfi sifati alal mawsuufi maali jecha ligaradi tafsiiri wal bayaani. Ligaradi tafsiiri wal bayaani. لماهية الموصوف. أكاسك بريتشني قبرة كتمنا. أطف الصفة على الموصوف. لغرض التفسير والبيان ولبيان الماهية والبيان لماهية الموصوف. يا بعد إرساسا كتب هذا جبوا دكتور قانوني إملاء كتبوا ناس برو غاري بيها إبران ردبوا من عطف الصفات على الموصوف لغرض التفسير والبيان لماهية الموصوف. لعلكم تهتدون. لكي تهتدون بذلك الكتاب. كتاب سنة كجلتني جج أقول ربي موسى خنه ما أدو أقول سيادة دادا أتشرب اللغنة بيغاتك إذا نتلا دراغنا تلچاو إن شاء الله جميع ساتي سنگدن دينيو تلچاو إذا في تجريدي سرا أماتنا تجريدي جميع في تاكي سايانا غنا على درارة ندان كرانا يجو.